Jirra jirra bareedu. لا حول ولا قوة إلا بالله. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Gurbaan isa Maali? Maali? Sirba. Sirba. Haraa Rabbi hin sodaattu. Laa hawla. Sirba innaa Sirbaa miti. La waan jedhu Quraana tokko nama godhaa moo hadiisa? Moo raajaa tokko nama godha? Lakki. Sirba ina beektanii qaamee sun immoo wajji dhaggeeffanna. Astaghfirullah na nyaachise. Yaa Rabbi. Rabbi isaa nyaachisu. Na nyaachisee Urjii Tube. Subscribe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakkuma jirtanitti kan hordofaa jirtan jirtu jirra. Rahmanni Rabbii isin irratti haa jiraatu. Urjii Tube subscribe. Yaa keen sheekaa miti. Fatwaa kennuuf miti kaas duras dhaabadhe. Garuu akka ilaalcha kiyyaatti, akka ilaalcha nama tokkootti sirbi kamiyyuu qalbii namaa gochisa. Ibaadarraa nama fageessa kun dhugaa jiru. Isin hundi keessanuu ni beekta. Haraamummaa fi halaalummaa isaa sheeka gaafadha. Nu haraam halaala jedhaan jiru. Garuu akka yaada nama tokkootti, akka ilaalcha keenyatti sirbi qalbii namaa gochisa. Sirbi ibaadarraa nama fageessa. Yaa fi faayidaa sirbaarra miidhatu caala. Miidhaa yaa miidhaan isaa maali miidhaa? Yeroo namaa fiixaa hanga sirba dhageeffannu osoo qur'aana qaraane, osoo hadiisa qaraane, osoo daawaa dhageeffanne, osoo zikrii goone, osoo salawaata goone silaa jiruu akiraa kennaa sinqii gahaa qabannaa turre. Ustaaz bar faayidaalee hin qaba sirbi. Faayidaa ni qaba jette? Ee ni qaba. Mee faayidaa isaa mee natti? Fakkeenyaaf sammuu namaa bohaarsa tokko, seenaa goototaa irraa baranna. Keessattuu seenaa goototaa. Dhugaa amma ati seenaa barachuuf sirba dhaggeeffataa? Seenaa goototaa irraa baranna akka gaarii. Seenaa sirba irra kitaaba hedduutu waa'ee seenaa siif ibsa. Sirbi daqiiqaa 4 fi 5 garuu kitaaba yoo dubbifte seenaa barachuu barbaadde kitaaba irraa ni argatta. Deem dubbisi. Deem dubbisi. Kot kot. Kanallee dabaladhu. Kuni maali? Seenaadhaa seenaa dubbisi. Seenaa ni baratta. Kanaafuu yaati nu fatwaa kennaa hin jirru garuu sirba baay'isinaa qalbii keessan ni goga jenneeti. Viidiyoo keenya karaa kana fakkaata. Viidiyoo keenya yoo jaallattan like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Urjii Tube nutti makamaa. Afaan keenyaan ni guddanna. Afaan keenyas nu guddifna. Urjii Tube nu waliin ta'uu keessan subscribe, like, share viidiyoo keenya share gochuun nu agarsiisa. Viidiyoo biraatiin haga wal arginu nagaa ta'a.